Nagaan Waaqayyo isiniifa baay'atu akkam jirtu. Har'a kan waliin ilaallu kutaa tokkoffaa dhoksaa bineensichaati kan jedhu waliin ilaalla. Waggaa afur dura mootummaan Siwuuziilaand bakka Eesfiildi jedhamu irratti waggaa 17 kan fudhate, akkasuma fageenya kiiloomeetira 57 kan qabuu fi qarshiidhaan immoo dolaara Ameerikaa 12 biliyoonaan jechuudha. Faggina guddaa fi dheerina guddaa addunyaa irraa tokkoffaa kan ta'e tanallee eebbisiisanii jirani. Keessi isaa harka operaashinii guddaa kan qabudha. Bara 2016 juun 1 irraa kaasanii kan isaan eebbisanii hojii jalqabsiisan jechuudha. Kanaaf Miilaan Xaaliyaanii kaasee hanga Zuurich Jarmaniitti tiraavilingii sa'aatii tokko ol hir'isuu danda'a. Gaara keessa kan inni qotamee bahe karaan kun jechuudha. Achiivmentiin kun gaariidha. Garuu wantoota opening sermon irratti ta'an tokko ilaalin ilaalla. Mootummaan achirratti argaman mootummaan Faransii akkasuma mootummaan Jarman Angela Merkel Australiyaan illee akkasuma irratti argamteetti. Wantoota garaagaraa opening sermonii kan irratti ta'an garuu wanta dhoksaa garaagaraa kan qabu ture kan isaan agarsiisanii. Waan akka shankinuu kan godhes wantoota garaagaraa inni jiru. Volker Germany nama jedhamu tokko inni barreessaa kindaagiteen muuziqaati. Akkasuma sirna barreessaa kan irratti Rusiyaa TV'n kallattiidhaan dabarsaa kan ture. Waan nama ajabsiisu hiikaa gurguddaa kan qabus ture jechuudha. Paabilikii irratti agarsiisummaan kun waanuma haaraa ta'eeti miti. Amma immoo bifa addaatiin agarsiisuu kan isaan jalqaban jechuudha. Addunyaa keenya garaagaraatti deemtee jirti. Fakkeenyaaf paabilikii ta'uu jalqabeera wanti garaagaraan. Fakkeenyaaf Kanaadaa keessatti dhiirriif dhiirri gee jechuudha. Dubartoonniif dubartoonni akkasuma akka isaan wal fuudhan ifatti wanta bahee mul'achaa jirudha. Whatever creatoriin wanta order godhe isaan garuu disorder gochuu itti jalqabanii yookiin immoo itti fufanii kan isaan jiranii. Jandariin kan murteessuu isin malee baayolojikaalii yookiin kireeterii keessanii miti. Sammuu keessan kanarratti wanta akka assaayimentii isinii taa'eetu miti. Isintu akka ofii keessan yaadanitti gochuu dandeessu jedhu. Wanti kun paabilikii mataa jira jechuudha. Amma irratti wantuma saalfii yookiin immoo waan akka sheemii nama qabsiisu tokko hin jiru jechuudha isaan biratti. Wanta uumaan keenya ordarii kaa'ee kan isaan cabsaa jiran jechuudha. Isa qofaayyuu miti jarreen illuminaanti propaagandaa kana order godhanii wantoota garaa garaati kan isaan as qabatanii bahaa jiran jechuudha. Kanaaf wantoonni isaan kaa'anii wanta poolisii faamilii order godhu isaan immoo oppos wanta godhutti kan deemaati jirani. Kanaaf waan baay'ee sammuu namaatti ulfaatu jechuudha kan isaan order godhanii gara keenyatti akka nuti fudhannuuf poolisii garaagaraa qirxanii yookiin immoo bareechanii bocanii mootummaatti kennanii nuufis eeyyamuu qaba kan jedhanii kan isaan falman jechuudha. Kanaaf wantoota amma asirratti arginu kana wajjin wal qabata. Isa qofaa iyyuu miti. Gara fuulduraatti immoo namni tokko beellada wajjinillee wal fuudhee wajjin jiraachuu qaba jedhanii kan isaan falmaa jiranii. Akkuma mootummaattillee proposal lafa dhiyeeffatanii amma nuufaa eeyyamamu jechuu gaaniitti kan isaan jiranii. Kanaaf addunyaan keenya gara dhumaatti kan isheen deemaa jirtu jechuudha. Wantoota baabilii keessatti amma kan gargaartan kana beellada wajjin kan isaan proposal isaa garaagaraa dhiiraaf dhiirri, durbaaf durbi akkasuma
wajin cikisu akka dandaan wanta uman keenya propose yokin immo orderi kaye karre thire chuda cabsa kansan jiran jechuda kanaf wanto tokko tokko ga ceremony kanratti wanto tatan walin ilaalla fascinating kan godu garu opening ceremony kun wan man ilaalla yechuda akemting gara fundrat biblical wajin de walqebseni kanisan view kasani yechuda garu oksa gara gara isan kaajran kanammo walin ilaalla yechuda kanaf opening ceremony kanaf wuru ittifufa tokotokko saatenye man yokin mo ayatan walin ilaalla yechuda galatoma amma kuno opening ceremony jalqabe to kanjiru akuma lala jirtan kana wanaka farda kanatin kin gulufsisu kana Europa kisati baye bekamada yero baye Europa nun baye sani kanatin kan sani kanan bekamane chura akuma argartani kalarin kuni purple tijira mejira chura akuma argartan namoonni uffata orange uffatanii gadi ba'a kan isaan jirani orange asirratti kan agarsiisu prisoners kan agarsiisudha malee warra construction kan agarsiisu miti asirratti waan hubachuu qabdan jechuudha warra creativity-tiin lagged ta'an kan agarsiisudha asirratti warra underworld keessatti lagged ta'an warra fallen angels akka isaayas kudha furratti barraa jiru akkamittiin ati lafa jalatti kadarbamte jedhu sana warra hidhamani jiran agarsiisuudhaaf isaan kan fayyadamaa jiran amma emotioniin tokko yoo hin jiru suuta jireenya as ba'aa kan isaan jiran jechuudha. Parpaliini Giriikonni gaafa dubbatanii Oldeesii irratti Elian Sanfield Weeris Pluto's Horn jechuun Pluto kalari inni qabuutiin kaasanii The sky is purple jedhu maalif skyiin kun purpleidha kan isaan jiranii isaan as ba'aa jiranii treenii jechuun immoo warra dhoksaan as keessa kan jiru wangeela keenya irratti Isaayas boqonnaa 27 Leviathan jedha. Ingiliffaan isaa versiiniin isaa Leviathan jechuun ibsa. Leviathan kan jedhamu yoorinni durii worshipii kan gochaa turanii buufa guddicha jechuudha. Iyyoo boqonnaa 41 irraa kaastanii yeroo ilaaltan represent godha jechuudha. Baaburri kun kan baatee asaan baay'ee jira. Kan isaan irra fiiganii kan isaan achi ba'anii boodatti. Akkuma ilaalaa jirtani baabura waan akka baataa jirutti as ba'aa jiran egaa amma asirratti hin dhufaa jiru jechuudha. Kun asirratti kan isaan irra fiigan jechuudha. Leviathan boofa jedhetu kan ibsu iyyoo boqonnaa 41:1 irra sana. So oksaan eden kan jiru viidiyoo tokko jedhee tan jira paartii waani paartii tuusaa irratti yeroo viidiyoo kun hojjetamu sinii galaati kan dhufu. Biyyoota gurguddoo jaa'ol gaggeessitoonni isaanii opening ceremony kana ilaalaa kan isaan jiran amma very amazing showdha. Vika has shown waan guddaa kana qabatee dhufe icciitii gurguddaa kan qabu addunyaa keenya maal akkasaa yaadaa jiran asitti kan baasee jedhu. Ijoolleen asirratti agarsiisaa jiran kun ijoollummaa isaanii kaasee waan akka firii mishiinarratti waan baratanii fi maal akka agarsiisaa jiranii maal akka hojjechaa jiran sirriitti kan isaan beekan jechuudha. Callisanii waan isaan hojjetan tokkoyyuu hin jiru. Itti yaadanii maal akka gochaa jiran maal tokko ta'aa jiru sirriitti kan beekan jechuudha. Ijoolleen asirratti agarsiisaa jiran jechuudha. Kanaaf otumaa asumnu asirratti wantoota kaafamuu qaban wantoota gurguddaatu jiru.
sas icciti sa agar fundratti ilalati kan diemnu ta icchuda amma shawu sane agar sisa kan jan kan san jiran jechuna shawu sane agar sisa jiru amma le parpli mate jira ala fascinating go charani wanaka asrat wanta argartani agartani tula wansana jitani motummo tagur guddate ala asratti khatunni base bate kun khatu guddan kuni angels han fakkata chuna wanta kanarat isin beku qabdani fallen angels chuna warra motumma waqiyo gokin sky ke sati gadre bata manje chuda hafinsa nama hafinsa goti baphomet jedu warri ancient romi ancient greek nimo fan jedu ancient classical egypt nimo goat of numerades jedu noise dancing amma kana boda akasirbu ta phone angels jedu normal wanta oksan qamne kanisan agar sisa jirane chuda wanta kan now is dancing ramma kana boda in sirba chuda achu marati kala gubaraj kan samira jiru amma garala fatiga darbata ma chuda sana boda namoni bayen pagani kan taani worship kan sangoran jechuro antegan bosana ke sa kan san jiratan jedani yadani amma fasini tigo charani akumar gartan jechura akumar gartani amma chirat kan ni gedle fatti rabatamu kufo akumar gartani kufa chura gara fundrati achirati aku marga itu kan kana lala so bawurri amarga artan kuni akuma iyo bukona afutami tokolo kosa tokorati lewatan sana representative kan nigoro ala warra hidamani ala kan tagar saaru angels wara ku fanejju wantana majay mugur guddonni biyota gara gara gaggeestonni biyota gara gara taani kan san hordo fire ne chura so aku ma argar tan kana ichura alama kufu tijra so ala lafa buera agar tan mini so amma lafa buera ichura dancing amu akar bari shirba ichura la Brikoni akajiran ti bosona kesa ti dubarto ta rai pitasa ana mota bae jalaf tikso sanif ga akasuma jala gudda ka bajaru namoni arti muzik akaman sirbuto ni gara gara lubusani kan sankin nanif god of oh god agar tani god wanta asirat argama aru kuni wanta ajaibati re'e jechuudha re'e kan isaan argaa jirtani
waan ajaa'ibaati. Alaa sirbaafi kan isaan jiran waan ajaa'ibaati. Kun salphaamatti wanta ilaalamu miti. Kan isaan agarsiisaa jiran worshipii seexanaaf ta'udha. Normal ila gootiin bu'een sirbeeka akka inni tokko taa'aara baafomet warra seeremu kanadha. Kilaasikaal Ijiptii keessan immoo warra paagaanii kan waanni jedhamudha. Paagaanonni kan isaan waaqeffataniif jechuudha. Seetaanik sarmooniidha. Kun normaalii waan isaan nutti agarsiisaa jiran jechuudha. So fooniin aljeelsiin jiru gootiin sun jira jechuudha. Ila akka isaan ta'anii sirbuuf jechuudha. Keessumaa dubartoota baay'ee kan inni jaallatu gootiin kuni. Ancient classical Ijiptii keessatti goot of Numendes jedhama. Now it's dancing. Amma asirratti wanta icciif tokko gadi baasanii dhufu jechuudha. Asumarratti tola hartanii waan baay'ee nama ajaa'ibu jechuudha. Now it's dancing. Amma asitti wanta nuti agarru tokko ni jiraata. Icciitii guddaan qabu. So he's dancing. Kan itti yeroo agartan mi? So namoonni meeshaa baatanii isa wajjin deemanii is helpers. Waan valentine day wanta kan ijji jalqabatudha. It is about not love, about love. So wanta inni stage irratti agarsiisaa jiru kun wantuma addaa nama ajaa'ibudha. Dubartoota baay'ee jaallata. Girikoonni akka jedhanitti ijoollee tiksitoota dubartoota baay'ee achitti trip godhaa ture. Jaalala isaan qabsiisaa ture, wajjin isaa wajjin leciisaa ture jedhanii ni dubbatu Girikoonni. Bineensichaan jechuudha. Waanuma nama ajaa'ibudha. Amma otuma argaa jirtanii kan wanta isin ajaa'ibu tokko jira. Gamma otuma ilaalaa jirtanii kun deeggartoota isaa fi gargaartoota isaa jechuudha. Alaa amma akka argaa jirtan kanatti warri kun immoo dhufanii warri homa meeshaa waraanaa kana baatanii dhufanii jechuudha. Kan isaan baatanii dhufan immoo hoolaa du'aati jechuudha. Hoolaa du'aa baatanii dhufan. Hoolaan it represents Jesus Christ. So hoolaa du'aa baataniiti kan isaan dhufanii. Hoolaa xiqqoodha jechuudha. Sarmoonni maseexanaati jechuudha. Hoolaa xiqqoo du'aa baatanii dhufan. Christianity is over. Kanaaf bu'uura kiristaanummaa kan jiru du'eera hin jiru. Kiristoos akka du'etti kan sabaan jiranitti jechuudha. Baatanii dhufan ilaa agartanii. Hoolaa du'aa baatanii dhufanii jechuudha. It's amazing. It's amazing. Christianity is over jechaadhan. Waan nama ajaa'ibu jechuudha. Isaan garuu fulmaa fuulatti kan isaan nutti jiran jechuudha. So background is now stages changed into red. Garee buddaatti kan inni jiran jechuudha. Ilaala internal fire. So ibidda bara baraati jechuudha kun. Ibidda booddeetti kan isaan darbatamuuf jiran ibidda guutuu kana jechuudha. Deep fire agartan himni ibidda baay'ee kan gubutti kan jijjiiramu jechuudha.
perfectly satanic ceremony jechuda. I have no definition for this full ratti sirba you can dance kan sangucharani Holland e reen mo sirba kan ni jurala kanaf wan baye kan nama jaibu ergada bersa kan jiran jechura sani. So one goftan ken Yesus Kristus dubates kanuma Matius de Damiafur so Demetor beratti akuma bernoi ture akasmas ni dufa jede to kan ni ture chura so red flow te ramlala by complete representative of heli lakuna labak akuma laartan kun by e ibid adu dubasa kan to agar tanim ibid kutu kese jul kendesan ni musical le as bajrani as kesa agatani ready mate gurgu anima gutu man sai ready yokin ibidde sirrit kesa angalot kanji jireme baaye gudda kan te jula wanta ni bsa ro jula representation of hell am want as kisa fascinated yokin mo kisa tikam bojra malago agartani something is open want aru jira kisa ti want bejra warra lag di ta antu la fakisa ti warra fajra ti rabat man isaias kudafur kureshan yang gadi damali dubisu nidan desu acrat want ni dubatu jira so acrati wanta ni dubata la fakisa ka bitira batam te wanta wema drabamu o setana bak argam so waqi khal bakatre te chura so la fajalat kan drabatam te sana isan lag achike sa tikan samban hadid ni kunumo akuma dura dubanne lewatan bofa je chura akuma iyo boko na hurte mi tokor te jura levatan ja levatan mo yuron ni kan san drut jowe guddi che ni kan san itti sagada turan je chura amas gadi baro parton ni mujani gadi barani gamada jira ne chura amma gadi bom ifni adu tokol le du baran himbati garafun drat ramasan gamada jira ni dufani bayi gamat curah tinja curah oh adu itu kagak tahu nih yellow lights that is Pluto Pluto name of god of days the god of unrolled so even the pope popping kuni katoliki tau isuranda vatikanin warajada maile also the part of this system this illuminati and the world system saturnium religious system insani saturnium kuni bajoy wanrati na tu way urjila kaim safi fakinyaf apolion nasa ni wanto tani kokoro tu yuwa gartani makain isa waqa sata dratti grikoni kan sa waqa sata rani fakinya waqa singkaso rinde san isa bicha miti they will come him ala fakinya bayas macha rakani bnesi chi si macha kan san jiranya chula wangkira kenyi kesati mulati yohanis bukona sagal kurato kurati yero dubatu moto moti furani ibani motin isani isan moti ufrak abu turani ini mo ergama iddo lafa jala sanati makan ergamicha lafa yudota afan yudotati abodon afan griko tatin mo apolion
jirama ture. So waan baay'ee nama ajaa'iba. Apooliyoon inni immoo maqaan isaa balleessoo jechuudha. Apooliyoon Giriikitti worshipii kan isaan godhataa turan jechuudha. Niwuuziilaandii keessatti immoo bakka amma argaa jirtan kanatti Sinjiinees bakka jedhamu kanatti siidaan tampilii Apooliyoon kan jedhamu sana kan warri yuudonni itti waaqessaa turan sana kaameetu kan jiru jechuudha. So waan nama ajaa'ibudha jechuudha. Kanaaf sermooniin amma bakkeetti kan ba'ee jiru. So bakka tempiliin itti Apooliyoon kun ijaarameef ture gara fuulduraatti as keessaa ba'ee andarworldii kana konkiroodu gara jedhanii waan amananiif Siwuuziilaandii keessatti siidaa qaba jechuudha as keessatti. Kanaaf sermoonii kana booda gadi ba'eetu kan jiru. Kutaa ittaanu keessatti sermoonii magadi ba'e kanaati kaasee yeroo ilaallu ta'a wanta isaan mul'isanii. Kanaaf oksaa bineensichaa kutaa lammaffaa keessa itti fufna. Amma sanaatti waaqayyo guddaa isinaa eebbisu. Indie Times afaan Oromoo jettanii yoo galtan YouTube irratti argachuutii dandeessu. Akkasuma Facebook irratti surraa birraatu jettanillee akkasuma argachuu dandeessu. Kanaaf kutaa lammaffaa oksaa bineensichaa maan itti fufna. Waaqayyo guddaa isinaa eebbisu. Nagaan turaa.